manni maree ministerootaa afaan oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa akka ta'uuf murtoo dabarsuun gaaffiin qabsoo ilmaan oromoo deebii argataa jiraachuu agarsiisaa jedhan barattoonnii fi hayyoonni yuunivarsiitii saayinsii fi teeknoolojii Adaamaa. Yeroo dheeraadhaaf waggaa dheeraadhaaf waan kanaaf namni itti du'aa ture, dhiigni isaa dhangala'aa ture, lafeen isaa caccabaa ture, kan argachuunanii gammachuu guddaadha. Guyyaan kun gammachuu guddaadha uummata bal'aa oromootiif. Qeerroof qarree lubbuu isaa kenne, lafee isaa caccabse. Kanaafani amma guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti. Baay'een itti gammade. Ayyaana gammachuu guddaan natti dhagahama. Maaliif gaafiin kun gaafii qeerroon oromoo baay'een illee hayyoonni oromoo ogeessonni oromoo ogeessonni afaanii baay'een karaa adda addaatiin kaasaa turanii fi ammallee kaafamaa jiru. Kun immoo furmaata argachuuf ka'umsi akkanaa kun yoo ka'u baay'een natti tola. Ana qofattillee osoo hin ta'in akkuma saba kanaatittu gammachuu guddaatu dhagahama. Afaan oromoo afaan federaalaa ta'uusaa tokko sabaaf sablammiin hundisaa akka nagaadhaan jiraatu taasisa. Maaliif jennaan yeroo baay'ee wal-dhabbii hin barbaachisne keessa galaa jiran jechuudha afaan oromoo kanatti wal qabate jechuudha. Kanaafuu akka nama dhuunfaatti akka barataa tokkootti akka dhalataa oromootti dhalataa oromoo keessatti akka dhalataa gujiitti baay'ee natti tolee jira jechuudha. Kanaafuu baga gammaddanis hin jedha uummanni oromoos baga gammadda. Hoggansa qabsoon fuulduratti bahee hojii irra jirutti abdachuu himuunis gaaffileen hin deebinas akka deebi'aniif abdii akka qaban himani. Gaafii hoggoottan dheeraadhaaf baratoonni keenya yeroo hedduu itti shunkurfamanii yeroo hedduu jechuudha itti miidhamaa turan keessaa isa tokko. Kanaafuu afaan kana ta'ee argamu isaatti waa hedduu nutti dhaga'ama. Kana qofa hin barbaannu ammas akka nu barattoota tokkotti jechuudha. Gaafii hedduu qabna. Kun isa jalqabaati. Mootummaan kanarra xiyyeeffatee hojjeta taanaan biyyattiin kun gara barbaadamutti tarkaanfachuu dandeessi. Dinagdeedhaan guddachuu dandeessi. Kanaaf amma hojiin hafees jira. Hojiin har'a hojjetame kun hojii guddaadha. Afaanicha daraan guddisuunis Oromoo mararraa akka eegamu dubbatan. Amma guddaan ta'uu afaanichi afaaniin akkas ta'u otoo hin ta'in dhalli Oromoo keessaayyuu hayyoonni dhimma afaaniitii irratti hojjetan waan sabicha irraa eegamu waan isaan irraa eegamu baachuu qabu. Afaan Oromoo baddaarratti afaan hojii federaalaa haa ta'u otoo hin ta'in bakka itti guddachuu qabutti jalatti keessaayyuu irratti xiyyeeffannaadhaan hojjetamuu qaba. Hundi isaa jalqaba bareechuu wanta hundi isaa toleetitu dubbatti ol beessu ta'u. Kanaafuu jalqaba irratti wanti isaan godhuu qaban kan akka namoota kotte jechuudha. Maatiilee mana keessa jiran ispeeshaalii magaalaa Finfinnee keessatti jechuudha. Saayiboota hedduu nama Oromootis ta'e afaan hin beekne hedduun ni beeka. Maatiinis jechuudha afaan Oromoo guddisne jennee yoo yaadne maatii keenya mana keessaa jalqabnee barsiisnee gad dhiyeessuu qabnaa jeetiin uummata keenya dhaama. Deemsa hoggansi ammaa itti jiru yoo obsaa fi tooftaan eegame abdiin akka jiruuf agarsiiftuu ta'uu kan himan immoo hoggansa yuunivarsiitichaa kan ta'an Dr. Bojaa Mokonnini. Gaaffii hunda isaa al tokkotti deebisuun nama rakkisa. Hin ulfaataas. Biyya kana keessa sabaaf sallammiitu as keessa jira. Hundumtuu fedha qaba. Inni kaanis akkasuma waan gaafatu qaba. Irraa jalaan garuu deebiin deebi'aa haala akkasiitiin jalqabee kanaan dura wanti deebi'ee jira. Hojiin hojjetamaa turan jiru. Kan ta'uu qabu deebii kana deebisuudhaaf tooftaadhaan ta'uu qaba. Guyyaa tokkotti hin ta'u. Irraa jalaan ta'a. Tokko jennee lama.